obsee badhalaan teenya jechuun badhalaa hararge jechuun takka takka jeetu boosee jira malee dhalaan teenya badira baay'een isii badintal mukatti ulannu mana keessaa qabnaa bar mukatti ulannu yoo akkasitti galgala gizee akkasitti ijoollee firraa raffifnee jaarsa keenya qophooynu akkasitti ilaal maskatii kanarra teenyee intal muka ulatan kana eeynaa meeqa caccabsanii dhalaan harargee tuni waan naqatanii biyyarraa naa dhufa wallahi akkasitti amma dhalaa wallooti binuti dhalaan harargee garaagarummaa takka qabna dhalaan walloodha muka osoo qofa ulatteetiin naa hidhattee jaarsi jala seenti dhalaan harargee muka san ulatteeti qaama dhiqattee haareetti bukuura qabsiifattee gubbaa teessi reefu meeshaa jecha ulatte amma immoo urginaaf ulatte hoggulama ulatte dhalaan harargeedha dhaggeeffadhu wallahi qaama sii naashifa goggoysitee jaarsi jala dheetti dhalaan harargeedha dhalaan walloo kanuma akkas gootu sanii garuu shurufkaa fuulaati funyaaniitiif hedduutti hin ta'abdu takka takka yoo taate malee isin achi goggoysina ammaa salaama. Galgala ma yeroo rafuu deemtu akkasitti urgoottee sanboodarra shaampoo qaaman dhiqatan ta'u urgootu atartii jira. Tanashaa agoggootee kalaan obseetii jira rabbi sittiin fedhini. Shishe. Sanii amma shaampoo sanii ni dhiqata. Urgootee shaampoo sanii gaafa hojjetan ta'e hirriba kaattee ol seente ati yoo bultee torba garagaltee qaamna kan kee urgaan qaama kee irraan baatu. Obboleetii xiyya funyaan eegasitti dhaabachi garan galu haadhiirti akkasitti. Morma jalaa sin bahu wallaahi morma kee kana jalaa osoo sin baane bula morma kee kana jalaa sin bahu yaa rabbi irraan tana waraabamee sagaleen xiyya hullee hojii tee nyaaddu. Muniira dhiira jimmaa akkamittiin bitette isaa akkamittiin bitadde. Jimmaa galgalumaan waan lafa gurradhee ganama subii kee marqaarra kaa'ee fi nyaata zis gara godhaa. Bicuu takka kootu gujjes dafeetu maal jala seena khalaas ganaa kaabaan anaa qonna tasalaatittu suma salaata. Wallaan amma namni bultii ifattan dhiira jimmaa yeruma namni gartee yeruma ta'ee bahuu ifattan dhiira jimmaa yeruma dhiirti jimmaa illee qabdu. Qabdu wallaahi qabdu. Hirriiba yoo si cimiti Muniira hirriiba yoo si dararti. Dhiirti jimmaa moo hirriibarra nyaataan si dararti si nyaatuma kana feelaa wata kana maalalee jimmaa yerumeen beeku mana gaggaafattan jechuun gaa bifa nyaattee wallaahi galuu turan jettee maalitti beeynaree Muniira arisiidha tarakkoo si geessu malee lakkii jimma lakki bifa nyaattee jimma gisi bakka nyaattee niraftu moona ta'e biqiltuu beena dhiiseettu suma dhiisa inni jimmaa yoo nyaata nyaattee niraftu moona ta'es لا إلى خرّس أني خرّس وقنت أنا قوتو والدرمات أكذب. Muniira amma sitti waa si gaafadha taruma takka wanni jaamoo lama saddex afar ma kulla laaban karaa amma. Ma aniga arkee walaa shay waxanoo kale ay weydiin de waa mahay anuu maguma guursadine albaabka xidhan baan arkay. waan kaaga baxe iska dhaaf. Dhaggeeffadhu. Nama dhiirti arsiidha. Dhiirti asii osoo miilli tokkoo fi harka tokko illee cabaatee beektaas hin dhiiftu. Biroon bultu. Dhiirti arsii moo? Dhiirti arsii bari nyaata nyaachuurra ishaa allaa nyaata laa jettaa allaa dhiira arsiitiin. Nyaata torbaan tokko si dhorku moo? Achis torbaan tokko si dhorku jettee nyaata baatiin hin dhorkisiin jettee yaadu. Keessa dhumee yaa'amal dhumee keessa baqee akkas hogiddatti yaa'u. Wallahi. والله بالله أمتك أنا ربك أستغفر الله لك والله لكم أنا كسر wanni da je marka jiran kam ka khali harargen in kama ne je mirkan ne je tiru feje a'udhu billahi minash shaitanir rajim mali wanni kana tastaw je biro khote je bar khajim ma ta kaisa kai je bar khali ta kaisa kai jazai sabbi qabar je qur'ana kilma rabbi ta sekai je bar qotto tastaw ni malle je ne amma gadi yamtan awa dake ana wasinima ne ogu qarara ciatan tolfatani ana mo ogu qarara demu akkana mo birechu qotetis akka gobotti laalu kana cinan malladda deetu tumali atam beekan laal dalaan takabira qoteta ara morma kana anjala cabe darosilan ajjela hanga karatti khaduba do beyo khabale fin dago khabale wallahi hanga dalti sankartu jala de Muniira saqiyaat waa jira geesee harargeen kijibna arama obboleetii takka obboleetennaan obboleetitti beekaniin anje aniga aruusada ma arki karan anje absiya arguun danda'u anje maaliif jibbita anje
Arusi janar. Mana jempet arsi balageda. Akkasani ina fan jala jaartii namaatillee bareennan jalaa nafan. Kenapa? amma akka kutaa kudha takkatti rakkoon guddoon amma sila arsiin ati alaa kullee lolarra duurra meesharra duub wayyaaf seenaa qabani walla Akkas. Garuu arsi kana rawata kan jaaladha. Jeenummallee akkasuma qabanii beekta. Jeenummaa Hin qabamu neerra. wallahi jeenummaa ni qabdi arsi wallahi. If duuban deebite wallahi. Neerra arsiin jeenummaa ni qabdi. Dhiirti isaanii wallahi dhalaa fi dhiirti isaaniitti illee tokkichaa nama keenya dhalaa teenya. Argin madaalli ati wooma feetu argin madaalirre maal taate? Yaa rabbi. harargee jechuun bar piipil akka asliinuu baanu piipil faranjiidha bar harargee jechuun wallahi Wallahi Nairobi tanatti kuullee lafarratti arsii fi harargee wallolteetiif odoo isaan jimaa qamaanii lafatti rafutti jiranii lafatti dhufnee qabna jaanii dharaan teenya hulbota danfistee fi muqabsiitatiin feeddeydee dhiira isaanii ol garagalchitee fuutee hiite osoo dhiirti teenya lafaan ka'in. Gaafa lola keenyaa sana kan jaa. Kulleen dhaggeeffadhu wallahi anama dhuga feetaa miti laal anumaa birraa quba qabdu haa dhufanii malee dhageessema arsii kudhan nin cafaka kudhan nin cafaqeetin jiran wallahi nin cafaqan eeggatteetuma zeeta kunduwaanni tokko aagaa litireeshanii takka bittaaf qori mulawwaa bareedaanuma bittaaf dukkusa kiiloo takka bitteetuma bira keessee teessee eeggata koottaatti ularraa bantaa hogguu inni achi fiigaa dhufe dib lafa siijaam dukkusni gubbarra jira qori mulawwaan gubbarra jira biifti feeddeeytee tokko naqattee feeddeeytee wallahi afranii laga yaaftee ulaatti cubta waaqa saban billaa an amma dhiira kudhaniin tumaarati kudhan wallahi nu ciyoosu warra galamsooti akkasitti haay gaafsan gootee sitti aliyyi jaaniin warra namni ishiin beeynan jiru warra hadaraa kana intala takkittii san qabuu dadhabanii dhiira meeqa haay goote mana hidhaadhaa dhayxee harka kennatte. Ani riyaa kana keessatti barrabbummaan kiyana haa gargaaru malee ani wallahi rabbiin narra gaa dhiira meeqa madooshaa mataa kana kaa'ila duyda kana meeqa ilaan gama mudhiif qabee deemaa baran. Dafeetuma ani dura ogummaa mana kiyya bitadhu ani kan wanni guddaa kanaan bitadha zeeta lafatti hin dhaqee daa'ee. Hogguu isaan achi xiixaa dhufan laftitu marmaraa mijalumatti hin dhaqa laalusee zeeta kana lafa dab duqusni barbareen gubbarra ija eessa baasan alka ganaa laa gubbaa yow harka. Ammas akkuma keessattuu nama gisee loltan harkumaa fi miila mataa fi duuba waan fitin dhayina bakka ilkeen cabtuu fi bakka ijji baytu bakka mataa kasaaratu harkumaa fi miila harka namaan dhaafirraa leetta miila harkuma dura la harkuma dhiira harkuma tun taa dura harka kana qaa hashanacha kanatti qaa miila kana qaa okkee gootee lafa keessa waqa saman billaa hay maal taate Munira feeta ammallee qabsoo yoo qabdeen dhiira dhala lafaan dhuun dandeessu bar dhiirti feete dhalaan jabdu bakka qaroonni kanarratti. Hai obboleetii badhachuma laatteetuma gurruu sadeen san qabdaa fi maasalaama. Gurruu sadeen san qabnaan akkuma jabummaan fedha suma jala deema karuma harkifti jala deema. Wallahi gaafa isaaniiti. Gaafa isaaniiti wallahi fuullee guyyaa tokko biyyeen jira gaasii miti biyyatti walloleeniti hoggaa inni na dha'uudhaa dhufee rifeensi kiyya dhedheeradhaa dhufee akkanatti maratu. Itti jaluma taa'eetiin qabee. Yaa obboleettiti yaa tiruuti yaganna dhiisi jeetu mana jala marratu eegala akka horii kanatti. Maali obsi ati horii qabdin horii elmuutu ta'e maaltu uccisi obeet. Hayya an takkaa dhiira walloleen dhaabbate takkaa keessan dhiitaa takkaa nan qaba. An dhalaa hoggan qabu harma fiixa harma. Lamaan kana bakka tana wanni dandanneera. Yaa jara keenya haasoo jirraati haasoo kana keessatti hin aaree nagaa jara keenya haasoo waan kun birkun haasoo jira malee fardi Oromoon luyi nan qabdu haasoo jirra warra jala kana miira keessan galina lubbuu kullattiin haate guyyee miira keessan galina walitti haasoo keenya akkana nuti ogguma hundaa'u yoo dubbii keenya keessa arsiin hin jiraanne mirkaanu dhiifama nu godha wallahi isin tuquu yoo isinitu hidhamti gammachuun qabu ummata arsii kanaat ummata jaalalaati isaan yoo keessan buufne nuufis beekaa haasoo walii beekuu wayyaa wallahi haasoma hunda keessa arsii yoo hin jiraanne mirkaan hin qabnu nuti wallahi isin kana jaalalleetteeni Ni gaafa yaala. Eedanoo qabamtudha? Seenyaan qabam.
Keenya qabiilaa libee osii qabu. Ay, Roobni hin geenye dhabbii Muniiraa bakka aduu. duuba achi. Wallahi ni qabamti. Ati kana isaa biddee ol leete fuullee. Kana kau mampir dekat tu kan umbe hone. Maaliif ol leete garuu maaliif ol gargaara? Keessa laaltee gowwaan ol leete fuullee. Wallahi billahi dira kuku. Ilmi Muniiraa ta'ee tana rabbiin sattareetu achi kaa'ee bar bakka aduun hin geenye roobni hin geenye bar tana bar kabajamtuudha ka uume sunillee kabajee tolche haadha kabajaati haadha moo. Imbirree wallahi imbirree lola tooftaallee miiti. Lola tooftallee hunda beekti. Kullee jide yaadala irratti. Mu ko balle. Yaa barra obsee nu dabalte yarra. Harmalah. Duraan sagalee teessan ta'uu rabbamte jala deebiti Muniiraa isiniif jaaladhaan dhaggeeffadhaa beektaanatti toltanii. Har'a walii waraabamne. Walii waraabamne dantaadha maalumaan nange. Yeelee keenya isaa biddee. Yanta liftuu nuuraa isaa biddee. Eenyuudha Muniiraa kuullee. Iftuu nuuraati. Geleti yang gubat tidak dah. Geleti jadi tu ni dah. Ni bareeddi kam. Kun wala lama sana taltuun isaanii iftuu nuuraati shaashii Wallahi sana tu ni surat ya. Sarraa akira iftuu nuuraati amma sana taltuun arsiidha. Mee amma gisee akkana shaashii dhatte geeleen deenya ture bisu daadduuti. Laambii quboo isii Muniiraa wallahi akka waan jettee keenyatti sababii ijaarsi ishiitillee taajira wayii qaba. Waan jette meewwuma dhalaan Oromoodha akkuma dhalaa Oromoo ta'in aanjaa meewwuma dhalaan Oromoo waan Harargeedha gartee tol godhattu kana agarsiisa. Magaalaan dhayina kootu tokko faanneen uffata hirriiba irraa eegalle. Axira ishiin mataa dibatturraa eegalle. Baalee fi arsiidha amma tunnee amma ibsishaan kuni ijoollee baaleeti boonaan tokkoffaa amma Harargeedhaan talti tun meenu mala akka bareedan. Maka boleh ada mah. Ni bareeddi taasisallee. Akkana wal fuudhaa namni gisee wal fuutaa wal keessa mittiis wal keessa facaasaadha. Wallaahi kun akka ijoollee sana lamaanii pu yaa maasha Allah. Pu laalme yaa kibir uummanni irra baalee kun yaa kibir yaa bo rabbii manaa ciuma. Ijoolleen baalee tuni kijibna raamaata feemasaa tuni ijoollummaan arsiidhaa tuni hundi akka jiruun nama biraatuuf jalaa qaba. Maaliif dhalaa isaanii bareedduu feemasaa dhabammoo? Maali Muniiraa bakka tana maali kan isaanii asirraa hangafi reedilleen dhiisni dhiise hatta Ya mana kayaknya walte wadi kasih TV. Kayak satu apa nugutin. Dalatnya boleh nugutin. Kayak satu warna bala di barang. Amma laal ijoolleen baaleeti ijoolleen Harargeedhaa akka tokko boonatti istaayila kana beekanii amma fakkeenya arsiite yoo sirbarra keesseef amma sirba deengata lubbuu barba gurbaa sanii makiinaa bitanii irraa jijjiiree bar gurbaan san maali bareedni kana qajusan wallahi magaalaa keessa tureen isaa irraa jijjiire sirbuma tokko qabaa jirti aada Mahammad janii namichi tokko aada Mahammad qabaa sirbi sammaan isa maqaan isaa Balen buah biar lawan ni mo. Amin saya pakai nyari sekarang kan baru. Toko jira ada Muhammad jani ni ada Muhammad. Laki ada Muhammad ini tu. Toko jira karena guru kan kabate. Dana gamana tu lelabe gamana akan mazanu gamana tu ala. Jadi toko ini makan sa. Ana surprise. Apa sih sih? Apa tu? Menjadi jangan lebih. Arab satu juru asal juru beri dia Arab san juru Arab angkat dua sini. Ada Arab. Sama aja. Nama semua kodul kayak saya nih itu ya udah jangan. Anu tersi Arab san juru sini Arab angkat tuh mata kul udah. Udah katanya ya nih. Bukan kalau mau keluarkan. Jara deh, jibni arama. Gaf Hararge fi Hararge wal fitte sani. Jarro kuna ka lola arifa wallo le kam xolin kenya gafa si khabira ko nak kam kan si hulle Mantan biara. wallahi billahi lola katin silaha jam zakka Kulle bergan nama bin kode. Jolle bale tanah bin kode bergan. Sama lete. Bade baronin negara berita. Munira. La jolle bale tanah bin kode mal beta ni hari pa jolle bale tu
Ijoollee gada boodii miti ijoollee abiyyooti. Aboo mutu baqaatu akkatu beena bareedaa daatiiti. Laal akka godhan siimu lola kan sin komando jan hanga arsi lolan seenne sin komando itti biyaaman. Sin komando itti afarsan. Arsiin oowwite kaatee gulola seente. Nuti arsiin nuun injiina nuti warra baaleeti nuti warra baalee gamaati. Keessaa utaalan. Arsiin asi qophaa shukulamtee feettagamtee hurkiramtee daaqamtee ganaanamtee qophatti. Boodarra gartee hogguu isiin dhukkan irraa kaatee ganda kanatti galchite ijoolleen baalee. Adaba isin goone gartanii yenneen irraa gattattaa Oromoo kutaa kudha takkaati waliin nuun fitinaadha. Wallahi. Yoo nama daddaban karaa keenyaas deebi'anii bar. Nu arrabsaa. Deebi'anii isaan arrabsan. Maan wajjin ka'idhaa jedhi. Isinitti arrabsane Muniira iluun deebi'eet isaan arrabsutti jira isaan maal walitti kaanii wal seenanii wal fixutti jiranii agartanii waan isaan. Makiinaa takka bitan kaa sheekha Hadramuu sanii Hadramuu kaa walaa Hadra Abu Musaabiif makiinaa takka bitanii. Kama Hadra Abu Musaabiif makiinaa takka bitaniiti. Makiinaan sanii mustaamana sanuu makiinaa gartee takka oofamte janii. Tanamni firraa gurgure kaa. San bitanii Dubaayitti. Sana ijoolleen cinaan tokko akkamitti Abu Musaabii makiinaa bitan jedhanii irra wal fixanii eega gurbaan keessa ol seena keessaa gabbuusanii gurguratan jee makiinaa. Wallahi. Takka ummatuma kana ustaasota asitti illee sadaqaa hoggaa jiran gaaf tokko asitti Naayiroobii tanatti hoggaa walitti yaaman shaayamiin fa'aa ifumaa yaamanii sadaqaa maal guuran jedhanii ifumaa yaamanii galchuu dadhabanii boodarraa harargee irra deemanii buuka qabatanii daftara qabatanii deemuu eegalan harargeen hoggaa finnu jetteella. Akkatti itti gannaynee finna jaaniilla akkatti itti gannaynee finneeti sheekota keenya hoggaa nutti dhufti itti gannaynee galchinaa jaaniin galchaa jaaniin ifirraa galchuu dadhabanii wallaahi boodarra deemanii uummannumaan harargeedhaa galcha. Laal uummanni kun maallaqas ni qaban innis ni dalagatan. Garuu Mbaasa. laal nuutu hin beekne malee isaan Bakka maallanii jiru yoom dalaganii beekan uummanni. lakin ni dalagatanii maallaqa illee ni qabdi arsiini garuu maallaqa baasuun fadan. Yoo baasan gabda keenya fira keenya hanga ilma abaluu wal beekan malee gosaa ejjanii maallaqa baasan jarri karaa argeetii miti. Hoggaa dhalaan teenya sheekotii agartee hayaata kana himanii dhalaan teenya mormorraa daaba baaftee kennatteef waan kennattu dhabdee gurrarraa baaftee kennattu ta'e isaanii haalaan warqii kennate gan dhaabbatanii nuti teenya boruu bitanne teenya boruu bitanne itti barra maal abbaa isaa jettee bara boruun bitadha argadheeti. Obsi amma kanatti ijoollee wallooraa waliin kanatti islaa agartee dahaba walii bitti gaafa ruuza hadijaa wallahi dahaba walii bitti ijoollee walloo. Arsiin bar wallahi hangaan akka keessaa bal yoo namni akkam fedhe heerume labanaa fi asiiraa achi waliin fidanii barintan labana kana keessa guutanii asiira kana wajjin geessanii ifumaa dhuganii bitanii galan. Bitanii galan. Kan numa waan ja'a kana walii bituun beekan uummanni kun. Amma gisee haruusa hogaachi dhufnu takka hadiyyaa dahabaa taatu amsoolaa sireedhaa taatu biyyaa taatu waan adda addaa kana binnaaf ni beektaa isaan akkanumatti dhufan ammas maal bitte si guyyaa takka shiita bittee dhufte. Sannumaa gaarisiitiisu. Wallahi. Faanyi gaama nuti diriyaa fa'aa waan akka daabaa fa'aa amsoolaa siree fa'aa waan jechuun gurguddaa kana binna malee waan kana jechuun qaanyi dhagaa guyyaa tokkoof intal bar ani bar wallahi harargeen gosati hejee takka biyya hejeen faarsu ummanni harargee jechuun bar ummata bar maallaan jedhanii beeku bar ummata zigaaliif uumame Isin obsi nuti dhalaan qoftiinuu gisee namni keenya heerume inta wal geenye baraka gumaatatti wal kadhannee dahaba binnee huccuu manaa binnee huccuu siree sharaashii siree uffata isii kasaa kajinaanan bifne akkasi binnee walii geessinaa barnuti. Isaan bar ishaa allaa duutee baddi malee labanumaa fi asiira kana walii guuranii dhaqan malee bar waan takka waliin bitanii bar hin bitanii bar. Mee amma mucaan ibsishaan kun maayikii achitti fudhee agartee jirtaati. Joolleen harargeedhaa akkasi dahaba bittee akkasi shallamtee isa akkasi shallamtee isi shallamte. Joolleen baalee abbaa gobbaa akkasi mucaa kana shallamtee isi shallamte. Mee uummanummaan arsii kun wal haa fuudhu. Abadan mana isaanii